Si kadhanne Rabbi ollaa khayral malaa jannatal firdawsiin nu galchi yaa Allah. Si kadhanne Rabbi ollaa khayral malaa jannatal firdawsiin nu galchi yaa Allah. Filataman Sheek Kadiir Bombaasoo, Sheek Kadiir Addo'oo, akkuma san sheekota gootuutii fi sheekota biroollee hedduu irratti qara'an. Erga sanii barumsa diinii barbaadaaf akkuma namni ulamaa'a hundinuu biyya keessa deemee ilmii soqatetti isaanis biyya keessa socho'anii naannoo Baalee, naannoo Harar, naannoo Jimmaa, naannoo Walloo keessa socho'uudhaan ulamaa'a biyyattii irratti barumsa diinii waan Rabbi isaanii laaffise heega baratanii booda itti fufanii ilmii barbaadaaf karaa bahraatiin biyya Sa'uudii Arabiyyaa mamlakaa deemanii Makkatti Daarul Hadiisitti waggaa 7f ulamaa'a biyya sanii irraallee ilmii baratan. Ulamaa'a isaan biyya sanitti irraa baratan keessaa Asheeyk Allaama Asheeyk Abdulaziz bin Baaz rahimahullah, Asheeyk Umar Muhammad bin Muhammad Fallaataa An-Nayjeeri, Asheeyk Abu Ammaar Al-Masriy, Asheeyk Muhammad Amiin Ash-Shinqiixi wa ghayruhum kathiiruun kanneen hundarratti ilma baratan. Sheekkonni keenna Sheek Hasan Rabbi rahmata isaanii haa godhu sheeka tawhiidaa fi sunnaa irratti naannoo kanatti warraaqsa guddaa nama taasise. Sheek Hasan Gammadaa warraaqsa diiniif taasisan keessatti tawhiida wal'isuu keessatti ummata ufiitiif qabsaa'uu keessatti aaluu nama isaan aalatuutii fi komii nama isaan komatuutii osoo iddoon kennin gootummaa guutuun Rabbi irratti irkatanii nama socho'anii sammuu gaarii Rabbi isaanii kenneen hubannaa gaarii Rabbi isaanii kenneen osoo waa tokkoofuu gad hin jedhin diinii kanaaf qabsaawan. Seenaa isaanii waan isaanirra dabre keessaa sheeka isaaniitiin akkana jedhanii gaafatan. Ani isini kitaaba isin irratti qara'e keessattillee jedhaniin kitaaba fiqhii qarame kamuu keessattuu uliyoonni hin gabbaraman ka jedhu ani hin argine. Maalirraa fuutanii awliyoota gabbaraa biyyaan jettan? Eessarraa dhufe jechuun kun jedhanii gaafii gaafatan. Sheeka ofii irraa qara'an gaafatan. Kanarratti jidduu isaaniitiif jidduu sheeka isaaniitti mormiin kaate. Sheeka kanaan wal hubachiisuuf beellamni qabame. Lolli argamee namni walitti buunaan haaji abbaan namni bakka san jiru jaarsummaa qabee beellamni godhamee walitti bahan. Wagguu walitti dhufanii wal morman kitaaba fidadhaa jennaan sheekonni Haaji Hasan an kitaaba wayituun fidadhu kama namni na mormu naa fidu kanatu ragaa naa taha kiyyas achuma keessa jira jedhanii wal morman. Kitaabuma fiqhii keessaa homa achi keessatti barraahee jiruun osoo ragaan fidatin sheekonni keenya Sheeka Haaji Hasan tawhiinni dhugaa tahuu karaan biraa karaan muudaatii fi karaan awliyaa ka yeroo san ummanni keenya keessatti gangalataa bahe sun dogoggora tahuu ragaadhaan amansiisanii bakka qaamni seeraa jirutti ol aantummaadhaan mooyatanii keessaa bahan. Nama takkaa waa tokkollee hin sodaatin sheekonni keenya. Akkaataan isaan itti barumsa kennaa turan, haalli isaan itti barsiisaa turan sheekonni keenya Haaji Hasan Gammadaa haala baay'ee nama dinqisiisudha. Tooftaa addaa qaban yoo barsiisan kitaaba gaggabaabaa ergaa of keessaa qabu ka bal'atee nama hin dhibne ka dheeratee yeroo namarraa hin finne kitaaba aqiidaa fi ahkaama irratti xiyyeeffatanii akkasiin kutuba gaggabaabaa irraa jama'aa isaanii barsiisanii kutuba muxawwalaataa ammoo akka namni deemee irraa baratutti barattoota isaanii qaranii garas akeekan. Warri isaan irraa baratee yeroo ammaa sadarkaa guddaa gahee ummata islaamaa fayyadaa jiru nama baay'ee. Ulamaa'iin biyya keenyaa baay'een warra isaanirraa barate. Fakkeenyaaf sheekota keenya Sheek Abdallaa Biiftuu, sheekota keenya Sheek Alii Buttaa, sheekota keenya Sheek Kadiir Habiibaa, Sheek Ahmad Kaay, Sheek Habiib Leencaa, Sheek Qaasim Hasaasaa, Sheikh Abdul Jawad Seeroftaa, Sheikh Qaasim Hajji Haji Abdul Samad, Sheikh Dr. Muhammad Dawwaanoo, Sheikh Hassan Heeraroo, Sheikh Ibrahim Kokkossaatii fi kan biroollee ulamaa'iin gurguddaan hedduutu isaanirraa baratanii yeroo ammaa guutuu biyyattii keessatti, biyya Walloo, biyya Harar, biyya Jimmaa, Baalee, Arsii, naannoo hedduutti, akkuma san biyya alaatittis Ameerikaa, Awurooppaa fi biyyoota Arabaa hedduu keessatti hayyoonni isaanirraa baratan ummata muslimaatii tajaajila baay'ee kennaa turan. Sheekonni keenya ifaajeen isaanii, tooftaan isaaniillee baay'ee waan ajabaat, ifaajeen isaanii waan guddaa. Kitaaba isaan yeroo barsiisan xiyyeeffatan keessaa akka namni daddafee wayitti ga'uuf jecha kitaaba Arba'iinaa, Buluugul Maraam, Niilal Awxaar, Umdatul Ahkaamii fi kitaaba aqiidaa keessaa, kitaaba kutuba aqiidaa keessaa Tathiirul Itiqaad kitaaba jedhamuu fi kitaabu tawhiidiin kanneeniin barattoota isaanii qaraa uf dureena hedduu baasanii jiran sheekonni keenya. Sheeyni keenya barnoonni diinii kun barnoota hammayyaawaa akka ta'u, karaa duubatti hafaa irraa karaa hammayyaawaa taheen yeroo gabaabatti namni waa baratee of dura akka deemu, barattoota biyya keenyaa qaranii barattoota addunyaatii waliin makuuf yeroo dheeraa duraa, yeroo dheeraa irraa qabsoo godhaa turan. Bara 1970 keessa gaafa biyya mamlakaa irraa deebi'an madrasaa maqaa Daarul Hadiis jedhamuun biyya kanatti dhaabanii, waradaa Shaashamannee keessaa naannoo ganda Goobaatitti maqaa saniin madrasaa muka jalatti, gaaddisa jalatti dhaabanii, kutaa tokkorraa haga kutaa sagalii qaraasisanii, harka ufiitiin xalayaa ragaa, waraqaa ragaa barreessanii fi akkasiin yeroo dukkanaa san keessatti barnoota islaamaa gara hammayyaatti jijjiiruuf qabsoo akkana godhan. Waan isaan yeroo sana dalaganirraa warri yeroo san shahaadaa sanirraa fayyadamee sadarkaa guddaan ittiin gahe namoota hedduu. Sanirraa sheekni keenna Sheek Alii Buttaa kan amma isaan bakka nu bu'an jennee nu abdii irraa qabnu san isaan biratti muka san jala baratanii, waraqaa isaan gaafsan harkaan katabanii, chaampaa yeroo saniin qopheessanii itti mallatteessanii isaanii kennaniin, gaafa biyya Arabaa mamlakaa kan isii tana qaddamatanii isiidhaan madrasaa seenanii har'a baratanii sadarkaa kana gayan jecha. Yeroo namni hin qaroominitti nama qaroome sheeyni keenna Shee Hasan Gammada. Kanaaf gaa seenaan isaanii yeroo gabaabaa kanatti dubbifamee kadhumatuu miti. Seenaan isaanii barraa'ee intarneetaan illee gadhiifama qabanaan darbaa amma haa Kaadimman keenya Sheekh Abdulmannaan aalimaa dhufanii jidduutti rakkatanii jedhanii as nu dabarsaa. Sheekh Abdulmannaan as nu dabarsaa. Warra naannoo sanitti argitan sheeka keenya Sheekh Abdulmannaan as nu dabarsaa. Seenaa isaanii gara gabaabsuu deemaa. Haa ta'u, taatee wahii ka da'waa irratti isaan qunname, gootummaa isaaniitii fi maalummaa isaanii ka ibsuu seenaa tokko isinii kaasuu barbaada. Rakkoo da'waa irratti isaan irratti gahe keessa sheekonni hajatan waan diin keessatti eenyuufillee mataa gadi hin qabatan, eenyuufillee hin quuxayan. Yeroo tokko ganda Abbiyyuu Elemoo jedhamu keessatti sagantaa da'waa qopheessanii waa'ee diinii uummata mari'achiisuuf, yeroo Baalandaraas Haaji Huseen Badhaasoo biyya bulchan keessatti ganda san keessatti walgahiin taasifame, waan diinii biyya mari'achiisuuf, waan tawhiidaa biyyaa ibsuuf sagantaan akkasii qaban. 963 ture akka lakkoofsa biyyattiitti. Yeroo san keessatti zamanni sun zamana bulchiinsa Haile Sillaaseeti. Yeroo sagantaan kun qabamu warri bal'ina diinii hin barbaanne ከሲዳማና ከአላባ የመጡ እንግዶቻችንን መታወቂያቸውን እያያችሁ ወደዚህ አስተላልፉልን ባካችሁ። ካድሬዎች ከተለያዩ ሀገራት የሚመጡትን እንግዶች ወደዚህ አስተላልፉልን። Keessumaa Alaabaadhaaf Sidaama irraa dhufan waraqaa eenyummaa isaanii ilaalaa as nu dabarsaa. Barakaa Rabbi isin haa godhu. Keessummaa argitan as nu dabarsaa. Yeroo isaan sagantaa kana qabatanii socho'an namoonni biraa mootummatti waan hin taane himuudhaan mootummaa addaa dhaabuu barbaadanii, qabeenya walitti walitti jedhanii mootummatti isaan yakkanii, isaanii wajjin nama afurii. Hidhaa seensifaman. Baalambaraas Huseenaa Badhaasoo, Haaji Hasan Gammadaa, Sheekota Sheekh Huseen Abbiyyuu Rahimahullah, Sheekh Kadiir Goobaa yookaan Sheekh Kadiir Qaabaa tokko jedhaman jarri kun lamaan mana hidhaa seenanii ji'a 2 booda dubbiin jara kanaa dhugaa ta'uu fi warri isaan himate warra dharaa himatu ta'uun mirkanaa'ee achirraallee Rabbi nagaan isaan baase. Sheekonni sheeka diinii qofaa miti, sheeka nama hawaasaafillee bu'aa guddaa nama buusa. Hirmaannaa hawaasaa keessattis, ummata ofii ijaaruu keessattis, saba ofiitii bu'aa buusuu keessattis gahee guddaa nama qabaniidha. Sheeyni keenna Haaji Hasan Gammadaa kanarratti wanti gurguddaa kaasuun hin dandahama. Ummanni keenya keessa jiruu fi akki namni cuucamatti jiru waan baay'ee kaasuu irratti nama daangessa. Seenaan kun afaan biraatiinis afaan Arabiffaatii fi afaan Amaariffaatiinis isinii dhiyaata. Wanta asirraa hafe immootu barraa'ee miidiyaa gara garaatiin gadi isinii dhiifama. Achirra bal'inaan kan hubattan taatanii sheeyni dhiira akka dhiiraati, aalima akka aalimaati, goota akka gootaati. Rabbi jannata isaanii haa hiru. Rabbi gartee sabaataa gaarii kalimaa gaarii afaanitti isaan haa deebisu. Fakkaataa isaanii Rabbi bakka nu haa buusu. Diinii isaan irratti as gayan kana warri irraa hafni qabannee ka bakkaan geenye Rabbi haa taasisu. Haganumatti gabaabsaa. Wassalaamu alaikum wa rahmatullaahi. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Seenaan ammaaf asuma irratti nu ga'a. Booda salaata janaazaa booda namni hin dadhabne Arabiffaa fi afaan Amaaraatiin illee qophaa'ee jira hin caqafattan. Ammaan obboleessi keenna Jawaar Muhammad abbaa keenna abbaa diiniitii fi abbaa qabsoo Haaji Hasan Gammadaa Haaji Hasan Gammadaa ijoollee isaanii dhiisanii ka deemaniif dhagaa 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 dhageeffadhaa kaa abbaa diiniitii fi abbaa qabsoo ka ta'an Haaji Hasan Gammadaatiif ilmaan isaaniitiif tajaajilaaf akka oolu korma lamaa wareegama nuu fidee jira. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Wareegni jalqabamee jira hin salaannaa. Sangaan lamaa dhufee kunoo dallaa kana keessa dhaabataa jira Isuzu gubbaa. Jawaar Muhammad Jawaar Muhammad ilma Haji Hasan Gammadaa ilma Waaqoo Guutuu ilma Jaarraa Abbaa Gadaa ilma Aliyyi Cirri abbootii isaa kan daganne seenaa kan daganne sanga korma lamaa wareegama nuu fidee jira. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Oromiyaa ይቅርታ እየጠየቅናችሁ ወንድም ጀዋር ሙሐመድ ሁለት ሰንጋዎችን ለሀጂ ሀሰን ገመዳ ቤተሰቦች እንዲውሉ አስበን በኋላ ላይ የሀጂ ሀሰን ገመዳ አጭር የሕይወት ታሪክ በአማርኛና በአረብኛ ይቀርባል። በትዕግስት እንድትከታተሉ እንጠይቃለን። ከሀላባ ቁሊቶ፣ ከሲዳሞ፣ ከሐዋሳ የመጣችሁ ዑለማዎቻችን መታወቂያችሁን እያሳያችሁ ወደዚህ ወደ መድረኩ እንድትቀርቡ በአክብሮት እንጋብዛለን። ካድሬዎቻችንም መታወቂያቸውን እያያችሁ የክብር እንግዶቻችንን ወደዚህ ሸኙልን እባካችሁ። Sagantaan amma itti aanu sagantaa salaatul janaazaa ture. Sababa Ustaaz Ahmaddiin Jamal, Ustaaz Abubakar Ahmad, Ustaaz Raayyaa Abbaa Machaa, Ustaaz Kaamil Shamsuu karaa irra kunoo geenne jetteefi salaata daqiiqaa muraasa of duuba harkisuu diqqabnee jira jechaadha. Takbiiraan kiyya innaanii jira. Ahmadii innaanii, Abubakar innaanii, Kaamil innaanii, Raayyaan innaanii, namni ba'u hin jiruuni, jeequun hin jiruuni, gattaa'ame akkasuma nufirra. Mee akkasuma ofirra gattaa. Sagantaan itti aanu faawundeeshinii Haaji Hasan Gammadaatiif jecha afaan hin cadisaa. Faawundeeshinii Haaji Hasan Gammadaatiif jecha. Namni wayii ijoolleen jennaa. Hello, hello. Warri kaadhimtooti socho'aa bakka san irraa maarree nama irraa nyaata nama irraa nyaata. Kanan takka taa keessummaa dhufaa jira malee waan biraa miti taa. Hin salaannaa taa hin salaannaa taa. Keessummaa dhufaa jira. Gattaa. Gattaa. Eh. Hello, Jihaad dhufee deemee jira. Kuni keessummaa jiraati. Ahmadiin faana fakkaata. Kanaafuu karaa banaafi. Karaa banaafi. Keessummaa dhufaa jirtu kanaaf karaa banaafi. Gattaa gattaa. Jihaad dhufee deemee. Akkasumaan gattaa. Gattaa gattaa. Jihaad dhufee deemee jira. Kanaaf kun keessummaa biraati. Rabbi irraa jaallatu. Rabbi godhee godhee deemee jira. Hin salaannaa. Eega diddan hin salaannaa. Salaata seenarraa salaataan qophaa'aa eega diddan. Hundi keessummaa fi keessummaa. Amma eega diddan hin salaannaa qophaa'aa. Hin salaannaa.